Magaalaan Adaamaa hojiilee tarkaanfii Smart City dhugoomsan fakkeenyummaa olaanaa qabanii fi akka biyyaatti muuxannootaa raawwatteerti jedhan hooggantoonni seektaraalee mootummaa magaalaa Bahar Dar Adaamaa daawwachuun muuxannoo qooddatan. Jilli hooggantoota magaalaa Bahar Dar kantiibaa magaalattii obbo Goshuu Ndaalamaan durfamu waajjira kantiibaa magaalaa Adaamaa wayita gahanitti kantiibaa ittaantuu bulchiinsa magaalaa Adaamaa Aadde Seenee Muhammadiin simannaan taasifameefira. Iddoo hojii mijataa taasisuu irraa eegalee hojmaata dijitaalawaa lafa qabsiisuuf wantoota raawwataman irratti ibsi waliigalaa itti gaafatamaa waajjira saayinsii fi teekinooloojii bulchiinsa magaalaa Adaamaa Injiinar Muktaar Jeelaaniin laatameera. Mul'aticha hojiitti hiikuuf shoorri teekinooloojii olaanaa waan ta'eef hubannoo cimsuu fi deeggarsa teeknikaa kennuun hojjechaa jirra jedhan. Sochiin jalqabame maal inni seektaroonni hunduu kutaaleen magaalaa hunduu aanoleen hunduu teekinooloojii kana qixaan itti fayyadamuu qaban karaa jedhuun jalqaba. Hooggansaaf hubannoon gaggabaaban kennamaa ture jechaadha. Sagantaa garaagaraa keessatti hubannoo san booda ogeessota garaagaraas akkaatuma barbaachisummaa isaatiin hubannoo kennuuf wanni yaalle bal'aan injiraa jechaadha. Achumarraa kaanee seektara hunda bira gahuudhaaf seektaroota hundaafuu sistema garaagaraati kan misoomu. Sistemoota kana akkuma gaafa misoomsuu jalqabnurraa rikwaayimentii funaanuu gaafa eegallurraa jalqabne hanga gaafa sistemni xumuramee hojiitti galuutti hubannoon ogeessa dhimmi ilaalu hundaaf hin kennamaa jechaadha. Leenjiin garaagaraa hin kennamaa, hubannoo hin uumamaa fi zan achumarraa ka'ee hooggansi ogeessa isaa sirnaan akka hordofii fi to'atu jala bu'ee indeeggara. Achi booda hubannoo achitti argisan tajaajilli yookaan moosaajiin misoomu kun kallattiidhaan abbaa dhimmaatiin walitti dhufu yoo ta'e abbootiin dhimmaa gara isaanii gaafa dhufan gama siistama kanaatiin tajaajila akkasii jalqabneerra waan jedhu ogeeyyiin sun immoo hubannoo karaa saniin hin kennanii nuti immoo teekinooloojiin misoome sun sooftiweerii yookaan moosaajiin siistamni misoome sun sirnaan hojiirra oolaa jira itti fayyadamaa jiranii waan jedhu immoo jala buunee seektaroota kutaalee magaalaa fi aanota kan hordofaa jiru ta'uu isaatii jechaadha. Galariin Smart Adaamaa akkasumas giddugalli iddoo tokkorraa sochiin magaalattii kaameraan itti to'atamuu fi kan biroos keessummootaan daawwatamuun mariinis taasifameera. Wanta argineerraa muuxannoo hedduu akkuma biyyaattuu hojiitti hiikamuu qaban hubanneerraa jedhan hooggantoonni magaalaa Bahar Dar irraa dhufanii fi yaada kennan. Muuxannoo argatanis gara magaalaa isaanii deebi'uun hojiirra oolchuuf akka hojjetan ibsan. ቁርጠኝነት ለዚህ አብቅቷቸዋል። ስለዚህ የአዳማ ከተማ ለአዳማ ለኦሮሚያ ክልል ብቻ ሳይሆን ለኢትዮጵያ መነሻ ሴንተር ኦፍ ኤክሰለንስ በመሆናችሁ በእጅግ እንኮራባችኋለን፣ እናመሰግናለን። እንኳን ለዚህ በቃችሁ ማለት ፈልጋለሁ። kantiibaa ittaantuun bulchiinsa magaalaa Adaamaa Aadde Seenee Muhammad mul'ata Smart Adaamaa hojiitti hiikuu erga eegallee hawaasichi tajaajila si'ataa fi dhaqqabamaa argachuun fayyadamummaan hawaas diinagdee isaa akka mirkanaa'u ta'aaraa jedhan. Seektaroota magaalattii 9 keessatti tajaajiloota 121 karaa marsariitiin kennuunis dhimmoota bu'aan kun akka dhufuuf bu'uura kaa'an keessaa ta'uu eeran. Tajaajilli keenya tajaajila ammayyaa ta'e hawaasni akkaataa barbaadamu saniin yeroo isaa qursatee tajaajila barbaadamu san akka argatu taasisuudha. Nageenyummaan magaalattiis bifa teekinooloojiidhaan wal qabateen akka eegamu taasisuudha. Kanaaf galmoonni kunniin immoo sadarkaa isaan irra jiran sadarkaa gaariirra kan jiran jalqabbii gaariidha. Waan baay'ee gama hawaasaatiinis bulchiinsi magaalaatis kenni tajaajila keenya akkaataa bifa kanaan ta'uu danda'u irratti xiyyeeffatee hojjechaati kan jiru. Kanaaf kuni bu'aa guddaadha. Hawaasaafis bu'aa guddaadha. Xiqqaatee namni oomishaaf oomishtummaa irratti akka bobba'u yeroo isaa kenna tajaajila keenya yeroo irraa fixu osoo hin ta'in yeroo gabaabaa keessatti tajaajila siistamaan deeggarame saniin tajaajila argate akkaataa bahee hojii misoomaa keessatti yeroo dheeraa isaatti fixu oomishaaf oomishtummaa keessatti jiruuf jireenya isaa jijjiiruu keessatti hojii bal'aa akka hojjetu hojii bal'aadha kan hojjetamaa jiru. Kanaafis magaalonni naannoo biraatis naannoo keenya keessaayis yeroodhaan waan ka'umsaa kana muuxannoo fudhachuudhaaf babal'isuudhaaf kan dhufaa jirani.